Mannasu ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim rawahu Tirmizi wa qala hadithun hasanun sahih. Oggusi yaa nabiyyi rabbii kanaan waan arrabaan dubbannuuf numa qabamnaa jennaan nabiin maal naan jejan haatee si haa dhabdu yaa Mu'aaz. Haatee si haa dhabduun abaarsaa miti. Kalimatun jarat ala lisaanil arab. Kalimaa arraba arabaarra yaate ta abaarsatti laa liddu'aa'ii walaa lilla'an ta du'aa'ittiis hin fadhabin ta abaarsaas hin tahini. Akkamma nuti goggogi jenna. Afaan Oromoo keessatti goggogi yogguu jennu goggogiin tun du'aa'isii miti abaarsaasii miti. Kalimaa afaan Oromoo takkaawwa arraba Oromoo irra yaate jechaadha. Sana mani gombobsaa fuula isaanii irratti takkaawwa huuruu isaanii irratti waan arrabni isaanii oomishte maleedha. Anan jijan. Arraba jechuun kun hogguu nu keessa jiru laafa fakkaata. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa biddeenaan nyaadhaa numaan dubbadhaa jechuuf nutti hin kennine Rabbiin akka arrabaan milkooynu takkaawwa arrabaan kasaarru. Arrabni namaas ni milkeessa. Khayrii siif oomisha siis ni kasaara jechuu aafaata hedduu qaba arrabni aafaata hedduu qaba. Wanni fuulaan ibiddan nama darbaa takkaawwa huuruun nama darbaa waan arrabni namaa oomishte jejaan duba. Hadiisa kana Tirmizii odeessee Tirmizni maal je'ee hadiisni kun hasanii sahiihaa jedhe. Hasanii sahiiha jechuun karaa tokkoon hasanii karaa tokkoon sahiiha jecha. Takkaawuu shakkii isarraa taate hasanii takkaawuu sahiiha jechuun kanna ogguudha shakkee abbaan kitaaba sunii musannifeen hasanun ow sahihun oyii duqadarra yookaan ammoo hasanun wa sahihu jennaan. Hasanii ammallee sahiiha karaa tokkoon hasanii karaa tokkoon sahiiha jechuu ta'a. Maaliif hadiisni hasanii fi sahiihni darajaan isaanii hujjaa godhachuu keessattis akkuma tokko ta'a. Garaagarummaan isaan lameen jidduudha. Hibzummaan namicha haasawuu sun guutamumaa fi hibziin namichaa irrachuuni hasan tahee hibziin namichaa guutamuudhaan sahiiha ta'a jecha. Sahiiha hogguu jedhama fakkiif namni tokko qabxii 95% 85% ol yoo fide sahiiha jennaan. Yoo achii gad fide immoo hasan janiin lachuu hujjaa godhachuudhaaf tokko waan ta'eef jecha abbaan kitaabaa sahihun hasanun aw sahihun jedha jecha. Amma gaa hadiisa kana wanta irraa argannu obboleeyyan keenya faayidaa hedduu irraa arganna. Faayidaa tuula hadiisa tokkicha kana irraa faayidaa 12 arganna. Faayidaa 12 sun irraa tokkoffaa dalagaan gaariin jannata seenuudhaaf sababa namaa taatiidha. Kanuma rahmata rabbiitii wajjin jannata seenan dalagachuudhaan akkuma arraan tanaawu namni carraaqqatin amma namni ka'ee gizee amma jiru tana shanyiin facaafatin boqqolloo waan nyaatu beekaa bishingaas waan nyaatu namni gizee tana ooyiruunsaa haramaan teessu gizee tana rafe gizee namni waa nyaatu numa beelawa jecha. Kanaaf dalagaan gaariin jannata seenuudhaaf sababa namaa taatii jechuudha wanni irraa argannu. Dalagaan gaariin taa akkam faadha yoo jennee salaatuma jummaatii dhuftaniimma eega soomana irraa baataniimmaas jummaa 2 dabarsine dalagaa gaarii jedhama jechuudha. Lammaffaa gaxxamsiisinii fi hidaayaan harka rabbii jirtiidha. Yoo rabbiin si gaxxamsiise malee yoo rabbi si qaceelche malee qaceeltumti tun waan ifii harkatanii miti. Waan rabbiin namaa kan nu lala. Amma nama hedduudha warri soommana wajjin baane kaduruu sijaajaasaa maree kaayee qur'aana fannisee soommanaanis nagatti je'ee salaataan nagatti je'ee qur'aanaan nagatti je'e. Tuula. Namoonni immoo rabbiin gaxxamsiise. Rabbiin waffaqe. Hidaayaa kanneef kunoo arraas salfii guutaniiti mana rabbii keessa tattaanii salaata jummaa eeggachuu jiranii. Kanaaf rabbummaan gaan waa gaxxamsiisu. Rabbi hidaayaa rabbiin waa kannu. Lammaffaa wanni irraa harkannu tana. Sadaffaa jannata seenuun anna dukhula aljanna murattabun ala ityaani bi arkaani lislaam. Jannata seeninsi kuni. Arkaana islaaminaa shananiin dhufuurra dhaabbata. Lalamma arkaana islaaminaa shanan kana yoo dhufte malee jannata rabbiin seentu. Mee kamitti? Arkaanni islaaminaa shanan tokkoffaa tokkichummaa rabbii beeytee aqarrartee itti dalaydee nabiilaa Muhammad ergamaan isaa nabi Muhammad ergaa rabbiiti jettee dhugoomsu shahadaa lameen. Lammaffaan salaata. Sadaffaan zaka. Afraffaan soommana. Shanaffaan hajji. Jannata seenuun arkaana islaaminaa guuttachuu irra dhaabbatti. Amma wanni namoota hajjii hin godhin arkaanni isaanii hin guutamne immoo maaliif yoo rabbiin horii sii kennee si dandeessise mana ijaarrachuu dura makiinaa bituu dura dachii manatti ijaarrattu bitachuu durallee hajjii godhu dura. Amma namni irra guddaan osoo hajjiin godhini dachiin bitadha jedha. Manaan ijaarradha jedha. Manni yoo kireeffattee jiraattees numa dandeessa. Islaaminaa teetiitu hin guutamne. Lala jannata seenuun kee arkaana islaaminaa guuttachuu irra dhaabbata. Ammati yoonii fi afran qabaattee hajjiin sirraa hafte dandeeyte ammaas arkaanni islaaminaa siin guutamne jechuu waa takkallee. Yoonii fi hajjii goote malee. Afraffaa fadlu taqarrubi ila Allaahi binnawaafil ba'da adaa'i al-faraa'id. Eega waajiba salaatanii sunnaa salaataa salaatuun fadiila qabaadha. Amma salaanni waajiba qaba, sunna qaba. Akkuma reefu isinii hime suni sunnaan tun amma gosa hedduu qabdi. Sunnaa fardii jala deemtu raatibaa janiin maqaasii. Sunnaa taan sunnaa halkanii janiin. Reefuun sii himee sunnaa halkanii gosa hedduu qabdi. Amma sunnaan raatibaan ta akkam faadha yoo jennee amma subiin dura qabdi rakaa 2 qabdi. Zuuriin duraa booda qabdi 4 4 qabdi. Asriin dura qabdi 4 qabdi. Maghriibni dura qaba booda qaba. 3 3 4 salaatuu ni dandeessa 2 2 qabanni. Ishaa'iin duraa booda qabdi. Tana rawaatibaa janiin. Tana malee ammaas sunnaa muqayyadaa sunnaa yeroo qabdu muwaqqataa takka sunnaa ogguu uduu waddaatanii ammaas sunnaa ogguu masjida seenanii sunnaa ammaas duhaadhaa tun cufti ammas sunnaa jedhamti. Akkasuma ammaas sunnaa muxlaqaa jedhanii jirti. Ta yeroo hin qabne tanuma akkanumatti ogguu masjida ol seente salaatu. Sunnaan tun cufti fadiila qabdiidha. Hadiisa kanarraa wanni argannu kanaaf irra guddaan keenya ogguu fardii salaanne sunnaa lakkifnee horeen amma fakkiidhaaf jummaa ogguu salaanne warra akkana yaa'u jira odoo sunnaan salaanne lala. Jummaan sunnaa 4 booda qaba. 4 mana galanii salaatan. Yoo masjida salaattees ni bakkaa ammoo yoo mana galatteen irra caala. Amma hadiisa irraa wanni argannu afraffaa sunnaan gama rabbii dhiyaachuun fadiila qabaadha. Eega waajiba salaataniiti. Sunnaan tun namni sunnaa heddummeessu jannata al-firdausi jannanni isaa gaaf tokko namni tokko sahabaadha rasuula khaddamaa rabbiin isaanirraa jaalatu rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallamii irraa gammadan oggoosii salnii janiin mee waanii rabbi sii kadhu natti himadhu janiin oggoosii mucaan sun sahabaadha as'aluka muraafaqataka fil janna jannata keessatti rabbiin shariika keena godhuudhaan rabbi kadhaa janiin rabbi naa kadhatta janiin jannata keessatti shariika keena godhu oggoosii nabiyyi sallallahu alaihi wasallam awa khayra zalika aboo tana malee hin qabdu ta birootun jabduudha muraanni kiyya kanuma janiin oggoosii faa'iinni alaa nafsika bikasrati sujuud akkas taatu lubbuu teetirratti sujuuda heddummeessuun Sunnaa salaataa heddummeessuun naa gargaari jedhaniin. Amma namichi sunnaa heddummeessu.